gariin namaa mataasaa kana buqqee mataasaa kana warra taaloo rifeensaa dalagu qofaa ciree maallaqa irraa fudhata irraa fayyadama malee namni irraa fayyadamu jaan jechuudha. Akkana jetti manguddoon Oromoo namni afurii jaan khabiyya jiru khabiyyaan jiru khabiyyatti jiru khabiyyaanis hin jirre biyyaas hin jirre afran kanaa jaan akka afaan gariitti ganda jir gandaan jir gandatti jir gandaas hin jiru gandattis hin jiru jaanitti jechuudha. Akkanatti bakka afran kanatti addaan qoodan akka waa'ee beekumsaa keessatti namni ka ifiin beekuu fi katti himan beekuu fi ka ifiinis hin beekne katti himanis hin beekne jaanitti. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan kanarraa hoggaa dubbatu akkana jaan khayrun naasi anfa'uhum linnaasi irra caalaan nama fayyaduu jaan. Ulamaan islaamaatis waa'ee nama fayyaduu keessatti nama bakka afuritti addaan qoodan. Tokko nama biraatis lubbuu isaatis fayyadu irra caalaan namaa kan nabiin dubbate san kana jechuudha. Beekumsa isaatiin qabeenya isaatiin taayitaa isaatiin irra caalaan namaa kana jechuudha. Akkuma jecha biraatti man caasha linafsihi caasha sagiira wa man caasha lighayrihi caasha kabiira. Namni mataasaa qofaaf jiraate xiqqaataadha. Namni immoo namaaf jiraate sadarkaan isaa guddaadha jaanitti jechuudha. Kanaaf nama bakka afurii qoodanii ulamaa'iin tokko nama lubbuu isaatii fi namaas fayyaduu jaan takka. Kalamadaa nama lubbuu isaa fayyadu kanaman fayyanne karra gaxaanaa ka jenne san kana jechuudha. Kasadaffaadhaa nama ufiis hin fayyanne namaas hin fayyanne lifaafaa jechuudha. Kaafraffaadhaa nama if cinqee namallee cinquu jaan. Kanaaf ulamaan islaamaa izaa lam tastati an tanfa'a annaas falaa tadurrahum yoo nama fayyaduu hin dandeenye nama miidhinii jaan jechuudha. Kanaaf ulamaan garii kijaan الناس ثلاثة من يفتح لك باب ومن يغلقه ومن يدلك على المفتاح نمني سديه مجان توكو نما هلا سيبنو توكو نما هلا سيشوف قصدفا نما هلا وان التيمبنتون سنسكنو دبين بيخي چنادان سيمو جراني بيخي خنا غرين علماء جچا خنا غباب سني كجان نمني سديه جان توكو خيفي جراتو توكو خورساتي جراتو توكو امتساتي جراتو جان. أما سكن جان علماء الإسلام الناس أربعة غارس شجرة وآكل ثمرة وقاطع شجرة ومتفرج. هي كان دبيتنا نمني أفرما جان توكو خموخا قد دابو نما فيدو يجو خلمدا خموخ ما نمني دابي سنياتو نما وان نمني هجتت فيدمو يجو خصدفا قاطع شجرة يجون نما مخما نمني دابي سنو مروجيجو خافرفا متفرج يجون nama khayriis sharriis ijumaan laalee ifi ittiin dabalamne jechuudha. Kanuma laalee dhiisu. Kanaafuu nama kana keessaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam dubbate irra caalaan nama fayyadu jeesan tahin dhaamsa kiyya obboleessa kiyya obboleettii tiyya miidiyaa irratti ergaa dabarfachuu fedhu. Yeroo waa dubbattu madaala kana if dura kaayee dubbadhu. Rabbiin akkana jedha Quraana isaa keessatti maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Ilmi namaa jechuma tokko illee dubbatu eeyduun lama yoo isa bira jiraatte malee ka khayrii isaa gaarii isaa katabu hamtuu isaa katabu. Kanaaf waan dubbatu hunda madaalii dubbadhu. Eenyuufiin dubbadhaa eenyuttiin dubbadhaa maaliifiin dubbadhaa yoomiin dubbadhaa akkamittiin dubbadhaa waan jettu madaaltu malee hin dubbatin. Dubbiin afaan namaatii baati. Akka jaan afaan arabaatti alkalima asiiratun izaa kaanat fi famika wa anta asiirun lahaa izaa kharajat minka jaan. Dubbiin ati dubbattu tun gaafa si keessa jirtu booji'amtuu teeti. Gaafa immoo si afaanii baate ati booji'amaasiiti. Si afaanii baatee sayyida sirratti taati. Oromoonis ogummaa maatu keetu miila qarree bu'ee deeffatan malee arraata. Namni abbaa miliyoona 16 jedhee karaana deemsisu na dhawwee jira. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Itti aansuudhaanii waan torban darbe kana keessa ture hundumti isaa dhiifamaan xumuramee jira. Abbootiin keenya hayyoonni keenya ulamaa'onni keenya galata guddaa nurraa qabdanii rabbi jazaa keessan haa kafalu jazaakumullahu khairan jechuun barbaada. Itti aansuudhaanii waan hawaasa koo beeksisuu barbaadu namni abbaa miliyoona 16 jedhee karaana deemsisu na dhawwee jira. Isa kanallee anillee ifa gochuudhaa fi dirqama koo gatii natti ta'eef ifan isinii gochuun barbaada. Innis yeroo ajandaan ho'ee jiru maaliif callumannee ajandaan kun hadarbu miiraan haasa'uura nama taanee haasofnaa isiniin jedheen ture.
Amma namni hundumtuu miira keessaa ba'eera. Miliyoonni 16 maallaqa akkaawuntii korra jiru miti. Maallaqa anaaf hawaasni kun walitti buuse miliyoona 16 miti. Egaa hawaasni koo galata guddaan irraa qabdanii yaalii biyya keessaa ta'an gara yaalii biyya alaatti na bira dhaabbachuudhaan baay'ee sochii gaarii gochaa jirtan. Garuu maallaqi 16 kun hundumtuu maallaqa uummataa miti. Maallaqa eenyuuti? Maallaqa namni baasee narra gashu, maallaqa bakka hojiidha, hojjetaa bakka hojiidha nama 5tu jira namni hojii hojjetu. Kanarraan kan hafe namni damoosa kaffaru gara nama 9ti. Bakka hojiitti galiin galu hundumtuu achumarra gala. Damoosi isaanii achumarraa kaffalama. Namoonni garaagaraa qarshii garaagaraa narra galchuudhaan hin baasullee hin galchatullee jechuudha. Jireenya dhuunfaa jiraanna waan ta'eef namni walii dabarsaa walirratti ergataa akkas godhata biraan naa ga'iitu jira. Akkasiisa kana jechuu barbaadeen kanatu walitti qabamee dhufee tiraansaakshinii jechuun kanadha. Waan kana hundumaa walitti qabanii cuunfanii fidaniitu miliyoona 16 jedhame malee ani nama abbaa qabeenyaa miliyoona 16 miti. Wanti harka koorra jiru yaalaaf hin ga'u namoota anumatti dhiyootu beeka waan ta'eef isa kana nan ga'u jedhee isinitti himuun barbaadulleedha. Yaalli koo kun garuu yoo utuu hin yaalamin abdiin utuu hin yaalamin hafe sababa nama tokko lamaafi jechuudha. Kanaaf isuma kana ifa isinii gochuu fi miliyoona 16 qaba jedhee namni tokko dhufee akka mana natti hin cabsine jedhee ifa gochuu barbaadeen miliyoona 16 jechuun har'a waan salphaa miti waan guddaadha. Akkasii waan gali waan ba'e waan wacii ta'e waan garaagaraa wajjin wal qabata malee waan akkaawuntii koorra jirutu sana miti jechuudha. Hundumti keessan sammuu keessan akkasitti ofitti himaatii ofitti amansiisa. Ani abbaa qabeenyaa abbaa miliyoona 16 osoo hin taane egaa akkasii rabbi isinirraa haa jaallatu. Hawaasa koo galatoomaa ulfaadha fayyaa ta'a. Namoonni dhimma keenyaaf illee mataa dhukkubsachaa turtan yaaddaa dhiphachaa turtan illee hundumti keessan ulfaadhaa galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.